Guyyaadhaa qorannoo ajaa'ibaa tokko isin hundi kan ofirratti ilaaltan isinii dhiyeessa. Dheerinni quba keenyaa inni tokko kan biraa caaluun yookiin walqixa ta'uun waa'ee eenyummaa yookiin amaloota nama sanaa baay'ee hima jedha. Akkuma fakkii armaan gadii irratti argaa jirtan kanatti qubni eelimtuu fi qubni qubeellaa dheerinni isaa lamaanii wal bira madaalchisuudhaan bakka sadiitti qoodamanii jiru. Aabaa fi caadha jennee itti haa moggaasnu. Harka jalqabaa A irratti akkuma argaa jirtan qubni qubeellaa quba eelimtuu ni caala. Namoonni garee kana jalatti ramadaman baay'een isaanii dhaabbannaa midhaagaa kan qabanii fi uumamaan babbareeddoodha jedha. Namoonni kunniin wanta namni biraa argachuuf baay'ee hawwu salphaatti warra argatanidha. Akkasumas salphaatti dafanii kan aaranii fi waan isaan aarsee sanaa fi dafanii furmaata warra barbaadanidha. Waa murteessuuf warra saffisanii fi jarjaranidha. Akkasumas rakkoo dhufu hundaa fudhachuuf warra hin sodaannedha. Namoonni kunniin mormanis amansiisuu baay'ee kan danda'an yoo ta'an namoota garee baa jala jiran caalaa madda galii gaaris qabu jedhama. Jireenya keessatti milkaa'uun ittiin ulfaatu jechuun qorannoon kun dubbata. Harki baa jala jiru ammoo akkuma fakkii irratti argaa jirtan kanatti qubni qubeellaa quba eelimtuu irra caalaa gabaabduudha. Namoonni kunniin ofitti amanamummaa baay'ee guddaa ta'e kan qaban baay'ee warra of jaalatanii fi warra of jajanidha. Sababbiin baay'ee of jaalataniif rakkoo kamuu fudhachuu hin barbaadan waan ta'eef waa murteessuuf hin jarjaran. Wanta tokko fakkeenyaaf daldala namni biraa erga eegalee rakkoo akka hin uumne erga arganii booda itti aananii eegalu malee dursanii ofii hin eegalan. Namoonni kunniin kophaa taa'uu kan filatanii fi yeroo boqonnaa isaaniitti wanti kamuu akka isaan jeequ warra hin eeyyamnedha. Garee kana jalatti namoonni ramadaman kunniin jaalala keessa seenuu baay'ee sodaatan. Garuu namaan jaalatamuu fi beekamtii argachuu baay'ee kan barbaadanidha jedha qorannoon kun. Harka caa jala jiru haa ilaallu. Namoonni qubni eelimtuu fi qubni qubeellaa isaanii walqixa ta'an immoo namoota nageenya baay'ee barbaadanii fi iddoo jeequmsaa fi walitti bu'iinsi jirutti tasuma mul'achuu hin barbaannedha. Namoonni kunniin wantoota kamiifuu xiyyeeffannoo baay'ee warra kennanii fi namoota baay'ee waliin salphatti walii galuuf namoota hin rakkannedha. Sababa namaaf baay'ee gaarii ta'anii fi namoonni baay'een iccitii isaanii kan itti himatan namoota kanneenittidha. Hariiroo jaalalaatiif baay'ee amanamoo kan ta'anii fi jaalallee yookiin abbaa manaa yookaan haadha manaa isaaniitiif sirriitti kunuunsa warra godhanidha. Isinoo garee tam jalatti argamtan amala kana hoo ni qabdu? Hiriyyaa, jaalallee, obboleessa, obboleettii fi namoota isinitti dhiyoo jiran harka isaanii ilaalaa amala isaanii waliin wal bira qabaatii dhugaa yoo ta'e koomentii nuuf godha. Beeksisoota gurguddoo hojjechuu waan eegaleef viidiyoo yeroo an hojjedhetti riipoost koppii linkiif sheer gochuun na bira dhaabbadha. Kun mana gurbaa qaxaleeti.